angafoota oduu. Waldaa ifa fayinaa addunyaa damee bishooftuutti 71 lubbuun 45 gooftaa yesuusitti amana. Leenjiin waliigalaa geggeessitoota misiraachoo wangeela kiristoosiif magaalaa bishooftuutti guyyaa 2 kenname. Chaayinaan kiristaanota irratti dhiibbaa gochuun sirna cuuphaa akka hin raawwanne dhorkite. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Amma TV fafayinaa irraa oduu ifaa isiniif dhiyeessina. Oduu waliin ani Birmaduu Shuuma. Amma oduu bal'inaan. Waldaa ifa fayinaa addunyaa magaalaa bishooftuu keessatti waaqeffannaa taasifameen 71 lubbuun 45 gooftaa yesuusitti amanan. Dabalataanis guyyaama kana namoonni baay'een dhibee garaagaraa irraa bilisa ba'aniiru. Bal'ina oduu kana tigistisiyyuu makkattaa nutti dhiyeessiti. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa damee bifooftuu erga bu'uureffamte waggoottan 4 kan lakkoofsiste yommuu ta'u, namoonni hibboof dhibee garaagaraa qaban gara waldichatti dhufuun waaqayyo dhaloota kanaaf dhibee kennuuf kaasee namni waaqayyo ergamaa geetaa'uun muruu kadhatanii fi furmaata argataniiru. Haaluma kanaan fulbaana 14 bara 2014 sagantaa taasifameen namni waaqayyo ergamaa geetaa'uun muruu mata duree nagaa warra kiristoos qaban jedhuun lallabaniiru. Nagaa warra kiristoos wajjin jiran qaban. Mata duree jedhu mata dubbadha. Warri kiristoos wajjin jiran nagaa qabu. Ameen. Nagaan warra kiristoos. Warra hokkolan, warra jaaman, warra kotta'an, warra arraba diidaa akkasumas kan biroo baay'ee fidanii dhufanii miila Yesuus jalatti kaa'an. Yommus inni isaan ni fayyise. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 15:30 akkuma jedhamee caafameen sagantaa guyyaa kanatti dubartiin ji'a tokkoof dubbachuu hin dandeenye namni waaqayyo kadhatanii fi dubbachuu dandeesseetti. Kana malees dargaggeessi okkolaa dhufee namni waaqayyoo kadhatanii fi fayyina battala argateera. Dabalataanis fulbaana 16:2014 sagantaa taasifameen gurmuun faarfattootaa waldaa ifa fayyinaa addunyaa faarfannaan kan tajaajilan yommuu ta'u namni waaqayyoo ergamaa geetaa'uun muruu mata duree jabaatanii dhaabbachu. Namni jabaatee kan dhaabbatu ayyaana waaqayyoon akka ta'e gadi fageenyaan barsiisaniiru. Ganama kana mata duree jabaatanii dhaabbachuu jennutti dubbanna. Sagantaa guyyaa kanattis dargaggoon 71 kan of wallaale yookiin kan maraate namni waaqayyo kadhatanii fi hafuurri hamaan keessaa ba'ee fayyuu danda'eera. Kana malees dargaggoon baattamee dhufe namni waaqayyo kadhatanii fi fayyina battala argatee burraaquun waaqayyoon galateeffateera. Sagantaa guyyaa 2 kanatti namoonni hedduun kubaa fi hidhaa seexanaa jalaa bilisa ba'uun hafuura raajiinis jajjabeeffamaniiru. Walumaa galatti sagantaalee guyyaa kanatti lubbuun 45 Yesuusitti amanuun mootummaa dukkanaa jalaa ba'aniiru. Hojiin fayyisuu waaqayyoo waldaa ifa fayyinaa addunyaa magaalaa Finfinnee keessatti karaa nama waaqayyoo ergamaa geetaa'uun miruu daranitti fufee jira. Fulbaana 18:2014 waaqeffannaa taasifameen namoonni iddoo garaagaraa irraa dhufuun kan irratti hirmaatan yoo ta'u humna fayyisuu waaqayyoo argameenis namoonni hedduun dhibee garaagaraa fi hidhaa seexanaa irraa bilisa ba'aniiru. Sagantaa fayyinaa kana irratti kadhata namni waaqayyoo ergamaa geetaa'uun miru kanaan dura taasisaniifin fayyinaa fi eebba addaa mana isaanii keessatti arguun fayyina isaaniis mirkaneeffachuun dhuga baatii isaanii TV fafayinaaf kennaniiru. Guyyaama kana ergamaa geetaa'uun miru sagalee waaqayyoo mata duree ariifadhuu ka'ii jedhu hojii ergamootaa boqonnaa 12:7 bu'uura godhachuun gadi fageenyaan barsiisaniiru. Lallaba kanaanis namoonni hedduun irribaa hafuuraa keessaa dammaqaniiru. Lallaba boodas namootaaf kadhachuu kan jalqaban ergamaan geetaa'uun miru hafuura beekumsaan dhoksaa mul'isuun sagalee raajiinis namoota hedduu jajjabeessaniiru. Namoonni dhibee garaagaraa qaban baay'eenis kadhata isaan taasisaniin bilisa kan ba'an yoo ta'u namoonni deemuu hin dandeenye qabaadhaan dhufanis fayyina battalaa argachuun asiif achi deemuun waaqayyoof galata dhiyeessaniiru. Atileetiin dhukkuba miillaan rakkattu sagalee namni waaqayyoo baasaniifin fiigicha maaraatoonii walakkaa fiiguun mo'atte. Bal'ina oduu kana tigistisuyyumtu qindeesse. Biyyi keenya ispoortiittiin beekamtu keessaa tokko atileetiksiin. Keessattuu immoo Oromiyaan burqaa atileetota akka taate beekamaadha. Atileet hawwiin isheen tokko yommuu taatu waldorgommii maaraatoonii walakkaa yookiin kiiloomeetirii 21 fiigichaaf gara biyya Deenmaark deemuuf xayyaara keessa yommuu galtu lukni ishee baay'ee dhukkubsate. Dhukkubni itti cimnaan waaqayyo dhibee kennuuf kaasee nama waaqayyo ergamaa geetaa'uun umruu biratti bilbiltee kadhataniif yeroo fiigicha seentu si dhiisaa jedhaniin. Achumaa miilli kun jirbi hunda gubaa dura waa tokko bakka akka malee dhukkubnaan gaafa jimaataa guyyaa keessa goddeenyaa kootti dawwaleen ergamaa geetaa'uun biruutti na dawwanii baay'ee na dhukkubaa jiraa jedheen. Kanaan dura isin dhukkubee beekaa nu kee na dhukkubeen beeku fayyuma kooti. Atumti fiigichaaf kaatee jennaan sitti ka'e.
Tole. Achumaan inni itti na dawwalee isaanis waaqayyo sana eebbisu onlaayinii irra galanii naa kadhatan. Isheenis jecha nama waaqayyoo amanuun gara fiigicha seente hanga qaama ho'isuutti baay'eedha dhukkubaa ture jetti atileet Hawwiin. Jecha nama waaqayyoo amanuun fiigicha egalee yeroon fiigee fixu of arge. Fiigicha kanas waaqayyoo na gargaaree lammaffaa ba'e jechuun dhugabaatii isheetii fafayinaaf kenniteetti. Gaafa dorgommii sunitti seentu dhibeen misirraa badaanaan jedhan. Sadarkaa lammaffaan ba'ee sa'aatii haaraa mana jedhamu. Fulbaana 14 fi 15 bara 2014 leenjiin waliigalaa geggeessitoota Misiraachoo Wangeela Kiristoosiif magaalaa Bishooftuutti karaa mishinir qannoo addisuu kenname. Ministiriin kun Misiraachoo Wangeela Kiristoos Kiraayist Gospel Gaad Niiwus Internaashinaal Ministirii jedhamuun beekamu mishinir qannoo addisuun kan hundeeffame yoo ta'u hojii wangeelaa kallattii adda addaan hojjechuuf amantoota tajaajiltoota mishinirota waldaa adda addaa keessa jiran waliin qindaa'uudhaan hojjechuuf ministirii hundeeffamedha. Ministiriin kun erga hojii jalqabee waggaa 10 ol kan lakkoofsise yoo ta'u bara 2013 qaama dhimmi isaa ilaallatu irraa iyyama fudhachuudhaan hojii isaa cimsee hojjechaa jira. Ministiriin kun zoonii 5 keessatti dameewwan 30 ol kan qabu yoo ta'u ministirii kana kan dursan abbaan mul'ataa fi hundeessaan ministirichaa mishinir qannoo addisuu kaayyoo nama hundumaa misiraachoo wangeelaa dhageessisuu jedhuu fi amantoota hundumaa dhuga baatota misiraachoo wangeelaa taasisuun mootummaa diyaabiloos diiganii lubbuu hundumaa mootummaa waaqayyootti walitti qabuu fi tajaajiltoota kumaatamaan oomishuudhaan hojii wangeelaatti bobbaasuuf jecha ministirii jalqabedha. Yeroo ammaa kanas ministiriin kun muummeewwan hedduu qabu keessaa muummeewwan 3 filachuun irratti hojjechaa kan jiru yoo ta'u inni jalqabaa labsii wangeela biyyoolessaa lubbuu hin amannetti wangeela lallabaa kan jiruu fi hojiilee tola ooltummaa hojjechuuf kan qindaa'e kolleejjii macaafa qulqulluu soo evaanjelikaal tiyooloojikaal kolleej yookaan soo iskoo jedhamu banee tiyooloojii macaafa qulqulluu sadarkaa saartifikeetii dibilooma digiriitiin naannolee oromiyaa keessatti bakkeewwan 6 banuun sagalee waaqayyoo barsiisaa kan jirudha. Bu'uuruma kanaan fulbaana 14 fi 15 bara 2014 geggeessitoota dameewwan 30 oliif leenjii waliigalaa yookaan giloobaal tireeniing karaa hundeessaa fi abbaa mul'ataa ministirichaa mishinir qannoo addisuu fi mishinirota garaagaraan leenjii waliigalaa kennamaa tureera. Qabiyyeen leenjii kanaas dhuga ba'umsa kan waliigalaa waa'ee mootummaa waaqayyoo fi hubannoo waa'ee ministirichaa waliif qooduu muuxannoo wal jijjiiruu fi gabaasa raawwii hojii dhiyeessuu tooftaalee ittiin misiraachoo kana gara fuulduraatti tarkaanfachiisan irratti ibsa waliif laataniiru. Oduu waldaa kiristaanaa keessaa yommuu baanu immoo ministeerri barnootaa qophii baruu barsiisuu bara 2014 dhaabbilee deeggartootarraa deeggarsaa argachuu isaa ibseera. Deeggarsi taasifame kunis meeshaalee baruu barsiisuu fi meeshaalee qulqullinaa ta'uu isaa eerameera. Deeggarsa kanas bakka hooggantoonni biiroo barnoota magaalaa Finfinnee fi naannolee argamanitti boorsaawwan barattoota 20,000 ol ta'aniif ministeerri ministeera barnootaa Dr. Injiiner Geetaawun Mukuriyaa dabarsanii kennaniiru. Mootummaan Chaayinaa dameewwan garaagaraan Itoophiyaaf deeggarsa taasisaa turuun yaadachiisuun galateeffataniiru. Deeggarsicha kan taasisan dhaabbilee baandibaag piroojektii fi dhaabbata daldala elektirooniksii Alibaabaa ta'uu ibsameera. Dhaabbanni USAID deeggarsa meeshaalee garaagaraa birrii biiliyoona 6.4 tilmaamamu naannoo Oromiyaatiif laateera. Dhaabbanni kun deeggarsa meeshaalee daa'imman yeroo malee dhalatanii fi rakkoo qabaniif o'a kan kennu daa'imman arganuu irratti rakkoo qabaniif oksijinii fi meeshaalee hanga oksijinii qaama keessaa safaru laateera. Deeggarsichi waliigalatti birrii miiliyoona 2.7 kan bitamee fi meeshaalee ittisa COVID-19 gargaaran kan qarshii miiliyoona 3.7 bitaman arjoomuu isaa sagantaa walharkaa fuudhiinsa meeshaalee deeggarsichaa irratti hoogganaan dhaabbatichaa Dr. Abarraa Raffisaa ibsaniiru. Maddi oduu kana Faanaa Broadcast Corporate. Hospitaala Qiddus Paawuloos Kolleejjii Medikaala Barkumeetti laabiraatooriin ammayyaa 2 eebbifamaniiru. Bal'ina oduu kana beekumaa biraan dhiyeessa. Hospitaalli Qiddus Paawuloos Kolleejjii Meedikaala Barkumeetti laabiraatoorii ammayyaa 2 eebbisiiseera. Institutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaatti maashinii koobaas 1,088 Hospitaala Qiddus Paawuloos Kolleejjii Meedikaala Barkumeetti ammoo maashinii koobaas 1,068 jedhaman eebbifamuu ibseera. Maashinoonni kunneen guyyaa samuudaa 3,000 fi 1,500 geggeessuuf dandeettii kan qaban ta'uu himameera. Qorannoo COVID-19, HIV, Hepatitis C, fiixee gadameessaa fi dhibee biroo geggeessuuf kan gargaaru ta'uu eerameera. Ministeerri Fayyaa dandeettii laabiraatoorii biyyattii guddisuuf hojiilee adda addaa hojjechaa jiraachuu ragaan ministeera Fayyaa irraa argame ni mul'isa. Maddi oduu kana FBC Afaan Oromooti.
Egan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun keenya akkumatti fufetti jira. Ammamo gara oduu biyyaalaatti sin dabarsina. Chaayinaan kiristaanota irratti dhiibbaa gootu daran cimsitee itti fuftee jirti. Paartiin kooministii Chaayinaa kiristaanonni sirna cuuphaa akka hin raawwannee fi macaafni qulqulluu sifatti akka hin gurguramne dhorkanii jiru. Bal'ina oduu kana. Chaayinaan kiristaanota irratti dhiibbaa gootu daraan cimsitee itti fuftee jirti. Akka qorannoon Opindoor ibsetti Chaayinaan yeroo ammaa kana biyyoota kiristaanaa adda durumaan gidirsan keessaa tokko taatee argamteetti. Keessumattuu erga dhukkubni COVID-19 ka'ee kiristaanota irratti seera ciccimaa baasuun wangeelli akka hin lallabamneef gufuu baayisteetti. Seera cimaa isheen kiristaanota irratti baaste keessaa waldooliin kiristaanaa wayita waaqeffannaa walitti qabamanitti barumsa paartii kooministii Chaayinaa leellisu itti dabaluun dirqama kan jedhu akka ajaa'ibaatti gabaasameera. Gooftaan keenya Yesuus dubbii waaqayyoo keessaa jechi tokko darbuurra waaqxiif lafti kun darbuu wayya jechuun barsiiseera. Seerri paartii kooministii Chaayinaa baase garuu jecha kana kan mormu ta'ee argame. Dubartittii ishee ejjituu jedhamtee wangeela Yohaannis boqonnaa 8 irratti hammeeffamte sun gooftaa keenya Yesuus biratti dhiifama akka argatte ibsamee jira. Seerri Chaayinaan baase garuu dubbiin kun nuuf hin fudhatamu barsiisa keenya waliin hin deemu jechuun bakki kun akka biyya isaanii keessatti akka hin barsiifamne yookaan keessaa bahuu qaba jechuun seera sagalee waaqayyoon mormu kan fudhatama hin qabne ija jabummaan baasteetti. Yeroo dhiyoo asitti seera cimaa kiristaanota irratti baasteetti dabalatee macaafni qulqulluu bituuf gurguruun akkasumas soofti koppiin isaa akka hin argamne appilikeeshiniin macaafa qulqulluu Chaayinaa keessaa akka baduuf yaalii gochaa jirti. Kiristaanonni wayita waaqeffannaa walitti qabamanis yeroo garaa garaatti hidhaaf reebicha raawwachaa akka jirtu gabaasni Chaayinaa ayid jedhu ibsee jira. Jiuma kana keessa kiristaanota barumsa bu'uuraa baratanii cuuphaaf qophii irra turan poolisiin biyyichaan dhorkamuu isaanii gabaafame. Akka gabaasa kanatti sirna cuuphaa raawwachuuf hoteela tokkotti kaffaltii erga raawwatanii wayita isaan gara bakka cuuphaan itti gaggeeffamutti ka'anii akka tasaa warri hoteelaa qaama mormaan dhorkamuu isaanii itti himuun qarshii isaanii deebisaniiru. Wayituma sanas poolisoonni dhuunfaatti paastoroota ofitti waamuun sirna cuuphaa gaggeessuun akka hin danda'amne itti himan. Sababiin isaas namni haaraan cuubamuun dhorkaadha kan jedhus deebii kennanii akka xiinxala garaa garaan himamutti paartiin kooministii Chaayinaa amantiin kiristaanaa uummata daraan waan harkisaa jiruuf ilaalcha fi fedhii paartii isaaniif deeggaruuf qaban miidhuu danda'a jechuun sodaa qabanirraa kan ka'e namoonni amantii kana akka hin hordofneef seera cimaa baasuun dhiibbaa garaa garaa gochaa jirti. Gabaasa CBN irraa qindaa'e. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden Dr. John Nkengasong sagantaa fayyaa baajeta guddaa qabu dhibee HIV ittisuuf hundaa'e PEPFAR jedhamu akka dursaniif muudaniiru. Bal'ina oduu kana beekumaa biraani. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden Dr. John Nkengasong sagantaa fayyaa baajata guddaa qabu dhibee HIV ittisuuf hundaa'e PEPFAR jedhamu akka dursaniif muudaniiru. Dr. Nkengasong amma giddugala ittisa dhibee Afrikaa CDC jedhamuun hoogganaa jiru. Giddugalli kun weerara koroonaa vaayirasii qolachuu irratti akka gaariitti hojjechaa jira jechuun dubbataniiru. Sagantaan fayyaa amma irratti muudaman PEPFAR baajata doolaara biiliyoona 7 kan qabu yoo ta'u deeggarsa baajataa fi yaalii biyyoota namoota HIV dhiiga isaanii keessa jiraniif deeggarsa taasisa jedhaniiru. Irra caalaan isaaniis biyyoota sahara gadiiti jechuun dubbataniiru. Yoo mirkanaa'eef dhalataan Kaameeruun kun dhalataa Afrikaa jalqabaa dhaabbaticha hoogganuudha jechuun dubbataniiru. Sagantaan deeggarsa mootummaa Ameerikaa kun erga guraan dhala darbee as hoogganaa hin qabu jechuun itti dabalanii dubbataniiru. Hoggantuun isaa duraanii Diboraa Biriiks humna ittisa weerara vaayirasii koroonaa Ameerikaatti makamuuf gadhiistee baate jechuun dubbatan. Erga vaayirasiin koroonaa dhufee as dhibeen HIV kan dabale yoo ta'u ogeeyyiin akka jedhanitti namoonni baay'een qoratamaa hin turre. Gariin ammoo sababa hanqina dhiyeessiirraa kan ka'e qoricha isaanii qixasirriin fudhachaa akka hin turre dubbatan jechuun dubbataniiru. Maddi oduu kanaa BBC Afaan Oromooti. Oduu xumuruun dura hangafoota oduu irra deebi'uun si yaadachiisa. Waldaa Ifaa addunyaa damee bishooftuutti 71 lubbuun 45 gooftaa Yesuusitti amana. Leenjiin waliigalaa gaggeessitoota Misiraachoo wangeela kiristoosiif magaalaa bishooftuutti guyyaa 2 kenname. Chaayinaan kiristaanota irratti dhiibbaa gochuun sirna cuuphaa akka hin raawwanne dhorkite. Egaan kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenyaa oduu nuti hangammaatti qindeeffanne kanneen turanii kan isin faana ture ani birmadduu shuumaati. Torbee oduu biraan hanga walitti deebinutti turtii gaarii.